Akkam jirtu daawwattoota keenya oduu qabannee dhihannee jirra. Saba isaanii miidhamaa jiruuf kan quuqama qaban obbo Muhammad Maalimaa guyyaa har'aa mana jireenya isaanii godina Baalee aanaa Raayituu magaalaa Dhaddacha Ballaatti loltoota agaaziitiin ajjeefamuun himame. Jiraattonnis xiiqii jabaadhaan guutamanii mormii geggeessuun ibsamee jira. Guutuun gabaasa kanaa akka taanutti dhiyaata. Guutummaa Oromiyaatti namoota quuqama saba isaanii qaban loltoonni ittisa biyyaa adamsuudhaan tarkaanfii ajjeechaa irratti raawwataa jiran. Haaluma kanaan godina Baalee aanaa Raayituu magaalaa Dhaddacha Bal'aa jedhamutti obbo Muhammad Maalimaa raayyaa ittisa biyyaatiin guyyaa har'aa ajjeefamuu isaanii jiraattonni OMN itti himan. Akka jiraataan aanaa Raayituu jedhanitti hoomaan waraana biyyattii ganama barii har'aa mana obbo Muhammad marsuun erga rasaasa itti roobsanii booda battalumatti wareegamuu isaanii dubbatan. Ganama diiramatti sa'a 12 irratti Muhammad Maalimaa jedhu nama jabaa kasaa dhugumaan uummata isaatiif quuqamu. Ho'iitii warri naannoo sun bitamtoonni marsanii deebi'ee ammoo warri makalaakayaa magaalaa Ginnirraa gabbisaniituma bakkatti addataletti ajjeesanii. Sababaan tarkaanfiin ajjeechaa kun irratti raawwatameef maali gaaffii jedhuuf namni kun yoo deebisan. Wanni ajjeesaniif mucaan du'aanillee isaaniif filamtirre hedduu waan deddeemaa jiru kanaafillee mormaa ture. Isa akkanaa kana nagaa wanni martinu amma biyyomaan jedhu dhiifama si jedhan jechuudhaan dongoree manatti deebi'ee mana isaa jiru akkuma hin qabne achuma namni hin beekamne maqaa isaa dha'uudhaan mana halkan marsanii marsama san keessa osoo inni quba hin qabne ganama waraan keeyamanii san keessaa inni bahee silaa ka keessa bahuu yaadee amma tarkaanfii fudhachuu isaa itti yaadee dursanii rukutaniituma wareegame. Loltoonni kun muddamuurraan kan ka'e nama saba isaaniitiif quuqaman kana haala nama gaddisiisuun ajjeesanii jiru jedhan. Eega guddaan sodaatee sodoma naannoo namaaf gadi hin jenne yeroo ammaa kanatti biyyaarraa hidhamuun tumamuun sarbamuun deemaa jira. Kana fi dawaa kanaaf ganama kana sa'a 12tti tarkaanfii akkasii irratti fudhatee. Namni kun akka dubbatanitti ergaa haala gaddisiisaa ta'een obbo Muhammad ajjeefamanii booda jiraattonni hundi xiiqii jabaadhaan guutamanii diddaa isaanii agarsiisaa jiran. Jiraattonni eegasii booda reeffa duraan fiitaa kan qabannee deemnee isaa turanii keessummaa reeffa kennan fudhatanii gaggeessanii reeffa irratti nutti maaliin kaasan jechuudhaan walitti ba'anii warroonni naannoo sanillee haga tokko qawwee waan qabaniif daddaafatanii turanii maanguddootaa fi isaan gidduu namni seenee akkasitti annaan baase. Kanaafuu ga'amuma waan ta'eefuu eegana waan ta'uu malee irratti ilaalaa jiranii waan ta'uu hin beeknu ga'a. Humni guddaan fedhaa makalaakayaan biyya bakka marraa keessatti facaasee nama uummataa ol qabatu amma waan kanaaf kalma dhahee namaraayyuu duraan kaan hidhuudhaan kaan doorsisuun kaan saamuudhaan kaan ajjeechaadhaan godina Baalee keessattuu naannoo aanaa Ginnirii fi olloota isaanii namoota quuqama saba isaanii qaban irratti miidhaan geggeeffamaa jiru haalaan dabaluu himanii. Haaluma wal fakkaatuun loltoonni kun aanaa Dawwee keessattis namoota lama rasaasaan rukutuu ibsan. Akkasuma dabalata namni isa fakkaataan tokko aanuma isaan keessatti bareedu aanuma Dawwee sababa bareedu amma keessatti illee kalee dhukaasni wayii ture poolisaa walitti dhukaasanii ijoolleen lama rukutamtee inni namni akkanaa innis nama jabaadha nama Ibrahim jedhama. Inni baafatee warreen nama lollee guddaan isaan gidduutti bu'aa ture. Ammoo isa amma aanaa Raayituu magaalaa Dhaddacha Bal'aa kana keessatti tarkaanfii fudhate kana hindaksiifteetuma akkasumaan bitamtoonni isaa quba hin qabne tarkaanfii irratti fudhachiifte. Akka namni kun jedhanitti obbo Muhammad gaafa lubbuun jiranitti hawaasa isaanii biratti jaalalaaf kabajaa olaanaa nama qabanidha. Akkasumas maatii horatanii abbaa ilmaan 6 ta'ullee namni kun nutti himanii jiru. Dr. Mararaa Guddinaa humnoota tikaa mootummaa humnaan biyyattii bulchaa jiruun qabamanii mana hidhaa Maayikilaawiitti argamuun isaanii mirkanaa'ee jira. Dr. Mararaan turtii isaanii Awurooppaatti taasisaniin miidhaa uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru ilaalchisuun qondaalota olaanoo biyyattii fi paarlamaa gamtaa Awurooppaaf ibsaa turuu isaanii miidiyaaleen addunyaa gabaasaa jiran itti guddataa.
durataa paartii koongireensii federaalawaa Oromoo KFO OFC kan ta'an Dr. Mararaa Guddinaa afeerraa miseensi gamtaa Awurooppaa Aadde Aanaa Maariyaa Gomes irraa isaaniif dhiyaate fudhachuun ardii Awurooppaarra deemuudhaan sarbaminsa mirga namoomaa mootummaa Itiyoophiyaatiin namoota nagaarratti raawwachaa jiru haalaan hammaachaa jiraachuusaa paarlaamaa gamtaa Awurooppaa fi qaamota garaagaraaf beeksisaa kan turan torbeema kana ture. Daawwannaa isaaniin Dr. Mararaan waa'ee egeree mootummaa wayyaanee fi bulchiinsa Itiyoophiyaa irratti ibsa guddaa kennaa akka turanis maddeewwan odeeffannoo miidiyaalee idil-addunyaa BBC, Aljeeziraa, Washington Post, Independentii fi Amnesty International dabalatee dhimmichaaf iddoo kennuudhaan walharkaa fuudhanii gabaasaatti jiru. Dr. Mararaan imala isaanii erga milkaa'inaa fi dhageettii gaariin xumuranii buufata xiyyaaraa biyya Beeljiyeem magaalaa Biraasiles irraa gara Itiyoophiyaatti taasisaniin akkuma buufata xiyyaaraa Boolee magaalaa Finfinnee gaaniin humnoota waraana wayyaaneen ukkaamsamanii mana hidhaatti uguramuu isaanis maddeen kunneen dabaluun eeraniiru. Aadde Aanaa Maariyaa Gomes akka BBC'f himanitti gochaan amma Dr. Mararaa irratti raawwatame kan baay'ee isaan rifachiise ta'uu eeruudhaan paarlaamaan gamtaa Awurooppaa hooggansa mootummaa Itiyoophiyaa irratti dhiibbaa jabaa akka taasisuuf kan akeekan ta'uu isaanis himaniiru. BBC'n gabaasa isaa keessattis atileet Faayisaa Leellisaa waltajjii marii fi haasaa paarlaamaa gamtaa Awurooppaa qopheessan irratti hirmaachuu isaa beeksisuun dubbii Faayisaan wayita wal dorgommii fiigicha maraatoonii magaalaa Ri'oo mo'achuun mormii isaa agarsiisuudhaan yoon biyyatti gale na ajjeesu yookiin immoo na miidhu isa jedhus irra deebi'uun gabaasa kana keessatti eeree jira. Akka gabaasa Aljeeziraatti immoo biyyittii keessatti 6% kan hin caalle uummanni Tigree aangoo olaanaa qabatanii jiranitti dhimma ba'uun ilmaan Oromoo namoota 500 ol ajjeesuu fi 10,000 hedduu isaanii hidhus Human Rights Watch wabeeffachuun gabaasa isaa keessatti tuqee jira. Dhimma hidhamuu Dr. Mararaa Guddinaa kan miidiyaaleen idil-addunyaa kallattii garagaraan gabaasaatti jiran kana akkamitti ilaaltaa fi daawwannaan isaanii yoo maalirratti fuulleffate jennee aktiivistii Garasuu Tufaa kan dhimmicha itti dhiyeenyaan beeku gaafannee ture. Innis akkas jedha. Kaayyoon rakkoo biyya sana keessa jiru gama Oromootiin maal fakkaata, uummati keenya haala maalirra jira, mootummaa sun maal uummata irratti godhaa jira waan jedhu kana qaamota Awurooppaa adda addaatiif ibsuudha. Inni keessayyuu kan irratti argame hiiringii yookaan dhugaa bahiinsa paarlaamaan Awurooppaa miseensi paarlaamaa Awurooppaa Aadde Aanaa Gomes qopheessan irrattidha kan dubbate. Achirratti rakkina biyya sana keessa turee fi jiru fuuldureen yoo rakkoon kun hin hiikamne maal akka ta'uu danda'u ibsee jira. Qaamota birootis immoo namoota hedduu dubbisee jira. Waan kun dubbisuun rakkoon biyya sana keessa jiru yeroo irraa gara yerootti bal'inaan saaxilamaa deemuun sun mootummaa sana waan aarse natti fakkaata. Inni milkaa'utu jechuun waan suni bu'aa akka inni qabu isaan irratti dhiibbaa akka qabu beekutu sadarkaa kanatti tarkaanfii akka fudhatanii fi akka hidhaatti geessan godha jedhee yaada. Kanaafuu rakkina sana saaxiluun milkaa'ee jira. Milkiin waan hundi waggaa dhumateedha. Hanga gabaasni kun qindaa'etti miidiyaaleen idil-addunyaa kan maxxansaa fi elektirooniksii kanneen akka Washington Post, Independent, BBC, Aljeeziraa fi dhaabbilee hedduun Amnesty International dabalatee hidhamuu Dr. Mararaa fi miidhaa saboota biyyattii irratti ga'aa jiru iddoo olaanaa kennuudhaan kallattii garagaraan gabaasaatti jiru. Godina Arsii dhiyaa aanaa Arsii Nageelleetti ammas namoonni nagaa qabamanii hidhamaa jiraachuun himame. Loltoonni agaazii namoota hidhuudhaaf qabanii deemaa jiran keessa dubartiin ulfaata akka harka isaaniitti da'uu jiraattonni dubbatan. Kana malees reeffi namoota hedduu ammayyuu midhaan keessatti argamaa akka jirus ibsamee jira. Bal'ina oduu kanaa ammas akka tanatti dhiyaata. Mormii magaalaa Arsii Nageellee irratti geggeeffamee tureen hoomaa waraana biyyattiin namoonni 100 olitti laakaman guyyaa tokkotti ajjeefamuun isaanii kan dagatamu miti. Ammas ajjeechaan isaan hanqannaan namoota hidhuu irratti bobba'anii jiran. Akkasumas namoonni rasaasaan rukutamanii miidhaman ammoo yaala gahaa dhabuudhaan wayita ammaa rakkoo hamaaf saaxilamaa akka jiranis himamee jira. Jiraataan magaalaa Arsii Nageellee akka nuuf himanitti guyyaa dheengaddaa irraa jalqabee namoonni nagaa duuchaan hidhamaa jiru jedhan. Kaleessa fakkeenyaaf naannoo Arsii Nageellee boordii gara nama jahaati jedhee gara naannoo Majaa jedhamtu jechuudha. Nageellee ta'ee caafii magaalaa irratti nama 4 hidhanii waliigalatti namoonni hidhamu gamaa gamanaan akka dubbatan hedduu garuu qabatamaan arge gara nama 10 jechuudha waliigalatti. Akka namni kun himanitti wayita ammaa kana namoota qabanii hidhuun jabaatee jira. Kanneen maatii isaanii dhiisanii bakka biraatti dhokataa jiranis hedduudha.
raayyaan ittisa biyyaa namoota barbaadan hidhuu bira darbanii maatii hidhamtootaallee manneen hidhaatti guuraa jiran. Akka fakkeenyatti dubartii ulfaa qabanii hidhuudhaaf deemaa osoo jiranii harka isaaniitti da'uu namni kun nutti himanii jiru. Leekkis irraa akka fakkeenyaatti yoo fudhanne jarri tokko ka amma isaan qabuuf taanaan badanii turanii jiranii haadha manaa isaanii ka qabanii hidhanii nama lamaa fakkeenya waan nama ajaa'ibsiisu gurbaa tokko fa'a haadha manaa isaa ka xiqqoo qabanii yoo mana hidhaatiif deemaniin ciniinsuuf bahee jira gara mana yaalaa deemaa jira osoo isin jettuun ganda geessanii yoo ganda geessaa ciniinsuu itti jabaatee hospitaala leekkisii hidhanii hospitaala leekkisii beettee itti dhiisanii badeettee itti dhiisanii bira lixan deebanii gara galaniiti gurbaa haadha taanii haadhaamma masaanuu lammaffaa san bira dhaqanii isii qabanii Akka isaan jedhanitti mormii baatii onkololeessa darbe geggeeffame irratti namoonni 50 ol rasaasa loltoota kanaan rukutamanii miidhamanii jiran. Kana malees namoonni gaafasa ajjeefamanii turan haga ammaatti reeffi isaanii midhaan keessatti argamaa jira jedhan. Kan nama gaddisiisu jedhu namni kun reeffi namoota ajjeefamanii baay'een awwaalcha dhoorgamuun midhaan keessatti waraabessaan nyaatamee ture. Dhiheenuma kanaa kombaayineeriin midhaan haamuu reeffa namoota lama haala nama gaddisiisuun ayidee jiraachuu namni kun gaddaan dubbatan. Warroonni amma hospitaala seenee ammoo hospitaalatti dhumatillee baay'ee kan booda baay'ee ka baay'ee isaa garaa nama nyaatu ammoo warroota bineensi nyaate fotoo isaa isin ergee ture fotoo amma ta'e wayii namoota ammoo kaawwan argachuu guddaa hin dandeenye dabalata ammoo ka baay'ee nama gaddisiisu makiinaan qamadii nama lamaa ka nyaatetu jira beektu nama lamaa ka jennu makiinaan nyaatetu jira ka baay'ee nama gaddisiisu so midhaan haamu midhaan keessatti makiinaan nama lama ka nyaatetu jira baay'ee gadda namatti ta'u jechuudha. Ji'a onkololeessaa ja'a darbe irratti namoonni 100 ol ajjeefamuu fi baay'een isaanii rasaasaan madaa'uu namni kun gaddaan yaadatanii jiru. Kamma guyyaa san dhumate gara nama 300 akkas ka ta'u deebee namoonni guyyaa san hospitaala ofii kiyyaan harka kootiin qabadhee mana yaalaa geesse buufata irra geessee ture gara nama 26 ofii kiyyaa gaarii kadhadhee gaarii harreetiin ka geessaa ture gara nama 26 namoota sanniin keessaallee gara nama 7 akkamii kabattalatti achitti dhiyeetu jira isaan walitti yoo laalle gara nama 110 guyyaa sanii qofaan jechuu ka bakka sanitti ka ifa galeessa ka arginu jechuudha namoonni ifa galeessa ka ta'e jechuudha ka bineensi nyaatee fi ka ammoo hin beekamneen alatti jechuudha kan maadhaameeyyuu gara nama 54 jechuudha. Namoonni rasaasaan madaa'an wayita ammaa yaala gahaa dhabuudhaan rakkoo hamaaf saaxilamuu isaaniillee himan. Waqtii sanitti amma gurbaa tokko duddara xiyyiitiin dhaameera duddara kadhaame xiyyiitiin keessaa bahuufillee hin dandeenye wiirtuu duddaa dha'ee jiraatti keessaa baasuuf hin dandamne Addis Ababatti guyyaa 15 yaalame achirraa ka'ee ammoo hospitaala Gamboo ka jedhamu aanaa fi nagele leekkis irratti yaalamaa ture sunillee achumaan achuma jiraaga ammaatti fakkeenya warri asiin baafne galadhaani jedhaniini galuun hin dandeenye achi tafe kadeeqee ammoo yaalaafuu waan yaalamuun dhabee ammoo manatti rakkataa jiru ka xiyyiitiin keessatti badeerullee jira jechuudha kalaakkoo isaanii qabu jiraachuu danda'u. Waliigalatti aanaan isaanii rakkoo hamaan haguugamtee jiraachuu kan nuuf himan namni kun kana jalaa ba'uuf ammoo sirna nama nyaataa kana hundeedhaan qaarisuu qofaadha jedhan. Godina Shawaa Lixaa aanaa Abunaa Gindabarat gandoota baadiyyaa hedduu keessatti humnoonni waraanaa wayyaanee saamicha qabeenyaa fi dubartoota gudeeduu irratti fuulleeffatanii jiran. Milishoota irraallee meeshaa hidhannoo hiikuun garmalee jabaatee akka jiru jiraattonni OMN itti himan. Itichaa Guddataa gabaasa qaba. Gandoota baadiyyaa aanaa Abunaa Gindabarat godina Shawaa Lixaa keessatti humnoonni waraana mootummaa wayyaanee namoota nagaa goolaa jiraachuu isaanii jiraattonni dubbatanii. Ganda gooroo dhoqanuu fi ganda dhoqanuu suree jedhama gandoonni kun lamaanii guyyaa har'aa kana baay'ee rakkina guddaa keessadha kan oolanii aanaa sanarraa kaabineen aanaa sanaa loltoota gaazii fuudhanii bu'aniiti uummata rakkisaa jiru haga ammaatti illee namoota reebanii jiru irra caalaa meeshaa uummata irraa hiikanii namoota 4 irraa guyyaa har'aa kana filaashii 3 fi eeksii tokkodha kan isaan uummata irraa hiikanii. Guyyaa har'aa qofa meeshaa hidhannoo milishoota ganda gooroo dhoqanuu harkaati loltoonni wayyaanee kunneen saamaa akka oolan jiraataan kun OMN itti himaniiru. Haasaa Birmachuu jedhama hojjetaadhuma anaasa ganda gooroo dhoqanuuti kaabinee ture dura kaabinee gandaa inni kan biraa qalbeessaa Damee jedhama milishaa gandaati isarraa inni hiikame eegsiidha inni kan biraa Gaddafaa Yaadasaa jedhama innis milishaa guutuudha inni arfaffaan Girmaa Dilalleessaa jedhama achuma milishaa ganda gooroo dhoqanuuti jechuu kooti isaan kanarraa hiikame meeshaanarra hiikame namni reebames hin jira mucaan tokko reebamee amma lukkisaallee reemaa hin jiru danda'e nyaaree Nagaru Malakaa jedhama inni biriidha baay'ee reebamee jira jedhanii uummanni amma baqatee mana iyyuu hin jiru uummanni baqateetu jira uummanni amma mana hin jiru baay'ee uummata reebaa uummata rakkisaati jiru amma.
labsiin yeroo muddamaa ifatti reebichaa fi hidhaan akka hojiirra oolu nurratti labsame malee Oromiyaan dhufaatii mootummaa wayyaanee irraa eegalte nageenya amansiisaa fi tasgabbii gaarii keessa jiraattee hin beektu jechuunis namni kun dubbataniiru. Matoota biraas immoo akkasumatti meeshaa qabdanii tureeraa jiru nama hin qabne hundumaayyuu fidii jedhanii akkasumatti rakkisaa jiru qabeenya isaanii saamaa jiru manatti seenaniiti uummanni immoo yeroo ammaa kana midhaan isaa sassaabbataa jira baay'ee rakkisaa jiru jechuutooti namni akkatti gadi ba'ee ol deebi'u qabu gaduma ba'eetti galuusaa shakkii keessa jira namni baay'ee rakkoo keessa jira uummanni abbuma fe'an qabanii hidhu abbuma fe'an reebuu haadha manaa ijoollee dubartoota akka jirutti gudeedaa jiru qabeenya namaa hoteela seenanii nyaataniituma ba'u namni isaan gaafa jiru kanaaf haalli jiru baay'ee rakkisaadha. Baay'ee Oromiyaan seeruma godhatanii malee duras achuma jala jirti. Daa'imman baay'ee rakkisaadha jechuutooti itichaa ko. Namni kun gara dhumaarratti koreen hojii raawwachiiftuu Koongireensii Federaalawaa Oromoo OFC garee obbo Baqqalaa Garbaafaa hidhamanii jiru. Osoo furmaataa fi murtoo tokko hin argatiin dararamaa wayita jiranitti dura taa'aa paartichaa kan ta'an Dr. Mararaa Guddinaa karaa irraa osoo mana isaanii hin seeniin ukkaamsanii hidhuun tuffii saba Oromoof wayyaaneen qabdu agarsiisas jedhaniiru. Hidhaan Dr. Mararaa irratti raawwatame sochiin warraaqsa saba Oromoo Oromiyaa keessatti afaan qawween ukkaamsamee jiru boqonnaa fi mata duree biroon eegaluu ni mala jechuunis shakkii isaanii dubbataniiru. Mormii dhiheenya kana magaalaa Amboo keessatti geggeeffameen walqabatee manneen barumsaa hedduun adeemsa baruuf barsiisuu dhaabuu isaanii jiraattonni OMN itti himan. Sirni cunqursaa kun barnoota kana kan dhaabeef magaalaa Amboo keessatti ammas mormiin biraa geggeeffamuu mala sodaa jedhuun akka ta'e jiraattonni ibsanii jiru. Oduun dabalataa akka taanutti dhiyaata. Barataan nuti dubbifnee tokko akka jedhutti hidhaa fi ajjeechaan uummata Oromoo irraa dhaabbatuu qaba jechuun erga mormiin magaalaa Amboo keessatti geggeeffamee kaasee adeemsi baruuf barsiisuu addaan citee jira. Manneen barumsaa sadarkaa lammaffaa irraa eegalee haga sadarkaa tokkoffaatti barumsa dhaabanii jiran. Sababnis mormii kana dura geggeeffame irraa muddamuun sirni cunqursaa kun kan barumsa dhaabee jechuun akkasitti dubbatan. Mormiin ture beektaa mootummaa magaalittiiti kan inni irra caalaa ture. Kanaaf beeki ammas haalli jiru beeki mormii madha beektaa amma sodaa gaddaa sanarra kan ka'e magaalittii keessaa preparatoriidhaa kaasee elementariitti barattoota sababa saabsii fakkeessanii galchanii jiru beektaa. Jiraattuun magaalaa Ambootis akka nuuf himanitti aduu jimaataa darbe irraa eegalee magaalaa isaanii keessaa guutumatti barumsi hin jiru jedhan. Garuu manneen barumsaa baadiyyaa irra jiranitti ammoo adeemsi baruuf barsiisuu akkuma itti fufeetti jira jedhan. Barumsi dhaabbateera amma ijoolleen galteetti gaafa jimaataa dhaabbate askuulii cuccufe malee isaan kan addis katamaa naannis cufeera garuu baadiyyaa jira magaalaa kana hin jiru malee. Akka isaan dubbatanitti ammaaf magaalattiin wanta tasgabboofte fakkaatti jedhan. Haa ta'u malee durumarraa kaasee loltoonni agaazii heddumminaan waan achi qubsiifamaniif tarii yoo mormiin ka'ee to'achuuf akka ta'e himan. Waliigalatti nageenyi waaraa fi tasgabbiin guutumatti ni jira jechuun hin danda'amu. Sababnis loltoonni kun yeroo barbaadanitti ummatoota biyyattii irratti tarkaanfii ammeenyaa fudhachuuf jecha asiif achi wixxisaa waan jiraniif jedhan. Egaan daawwattoota keenyaa oduu ammaaf qabnu kanuma gama kiyyaan turtii gaarii. Warri OMN karaa bilbilaatiin hordoftan lakkoofsi kanaan dura ittiin hordofaa turtan jijjiiramuusaa isin beeksifna. Haaluma kanaan lakkoofsofni haarofni tolaan OMN ittiin dhageeffachuu dandeessan kanneen United States keessa jiraattan 641 552 5055 United Kingdom 0330 332 6333 Germany 511 090 40 47 Norway 2195 32 08 Sweden 08 403 031 94 Italy 06 899 730 19 South Africa yookaan Afrikaa kibbaa 271 210 03 057 Australia 0280 72 5170 irratti nu dhageeffachuu dandeettan. Biyyoota birootiif lakkoofsa haaraa akkuma baafneen isin beeksifna. Galatoomaa OMN.
harka isaaniitti da'u namni kun nutti himanii jiru. Leettis irraa akka fakkeenyaatti yoo fudhanne jarri tokko ka amma isaan qabuuf taanaan badanii turanii jiranii haadha manaa isaanii ka qabanii hidhanii nama lamaa fakkeenya waan nama ajaa'ibsiisu gurbaa tokko fa'a haadha manaa isaa ka xiqqoo qabanii yoo mana hidhaatiif deemaniin ciniinsuuf bahee jira gara mana yaalaa deemaa jira osoo isin jettuun ganda geessanii yoo ganda geessaa ciniinsuu itti jabaatee hospitaala leettisii hidhanii hospitaala leettisii deettee itti dhiisanii badeettee itti dhiisanii bira lixan deebanii gara galaniiti gurbaa haadha taanii haadha amma masaanuu lammaffaa san bira dhaqanii isii qabanii akka isaan jedhanitti mormii baatii onkololeessa darbe geggeeffame irratti namoonni 50 ol rasaasa loltoota kanaan rukutamanii miidhamanii jiran. Kana malees namoonni gaafasa ajjeefamanii turan haga ammaatti reeffi isaanii midhaan keessatti argamaa jira jedhan. Kan nama gaddisiisu jedhu namni kun reeffi namoota ajjeefamanii baay'een awwaalcha dhoorgamuun midhaan keessatti waraabessaan nyaatamee ture. Dhiheenuma kanaa kombaayineeriin midhaan haamuu reeffa namoota lama haala nama gaddisiisuun ayidee jiraachuu namni kun gaddaan dubbatan. Warroonni amma hospitaala seenee ammoo hospitaalatti dhumatillee baay'ee kan booda baay'ee isaa garaa nama nyaatu ammoo warroota bineensi nyaate fotoo isaa isin ergee ture fotoo amma ta'e wayii namoota ammoo kaawwan argachuu guddaa hin dandeenye dabalata ammoo ka baay'ee nama gaddisiisu makiinaan qamadii nama lama kan nyaatetu jira beektu nama lama ka jennu makiinaan nyaatetu jira ka baay'ee nama gaddisiisu so midhaan haamu midhaan keessatti makiinaan nama lama kan nyaatetu jira baay'ee gadda namatti ta'u jechuudha. Ji'a onkololeessaa jaha darbe irratti namoonni 100 ol ajjeefamuu fi baay'een isaanii rasaasaan madaa'uu namni kun gaddaan yaadatanii jiru. Kamma guyyaa san dhumatee gara nama 300 akkas ka ta'u deebee namoonni guyyaa san hospitaala ofii kiyyaan harka kootiin qabadhee mana yaalaa geesse buufata irra geessee ture gara nama 26 ofii kiyyaa gaarii kadhadhee gaarii harreetiin ka geessaa ture gara nama 26 namoota sanniin keessaallee gara nama 7 akkamii kabattalatti achitti dhiyeetu jira. Isaan walitti yoo laalle gara nama 110 guyyaa sanii qofaan jechuu ka bakka sanitti ka ifa galeessa ka arginu jechuudha. Namoonni ifa galeessa ka ta'e jechuu ka bineensi nyaatee fi ka ammoo hin beekamneen alatti jechuu kan maadhaameeyyuu gara nama 54 jechuu. Namoonni rasaasaa madaa'an wayita ammaa yaala gahaa dhabuudhaan rakkoo hamaaf saaxilamuu isaaniillee himan. Waqtii sanitti amma gurbaa tokko duddara xiyyiitiin dhaameera duddara kadhaame xiyyiitiin keessaa ba'uufillee hin dandeenye wiirtuu duddaa dha'ee jira itti keessaa baasuuf hin dandamne Addis Ababatti guyyaa 15 yaalame achirraa ka'ee ammoo hospitaala Gamboo ka jedhamu aanaa Sina Geleeleeqqis irratti yaalamaa ture sunillee achuma jiraata ammaatti fakkeenya warri asiin baafne galadhaani jedhanii galuu ni hin dandeenye achi dafee kadeeqee ammoo yaalaafuu waa'ee yaalamuu dhabee ammoo biratti rakkataa jiru ka xiyyiitiin keessatti badeerullee jira jechuudha kalaakkoo isaanii qabu jiraachuu danda'u. Waliigalatti aanaan isaanii rakkoo hamaan haguugamtee jiraachuu kan nuuf himan namni kun kana jalaa ba'uuf ammoo sirna nama nyaataa kana hundeedhaan qaarisuu qofaadha jedhan. Godina Shawaa Lixaa aanaa Abunaagin Dabarat gandoota baadiyyaa hedduu keessatti humnoonni waraanaa wayyaanee saamicha qabeenyaa fi dubartoota gudeeduu irratti fuulleeffatanii jiran. Milishoota irraallee meeshaa hidhannoo hiikuun garmalee jabaatee akka jiru jiraattonni OMN itti himan. Itichaa Guddataan gabaasa qaba. Gandoota baadiyyaa waan kanaan kalmadhee numaraayyuu duraan kaan hidhuudhaan kaan doorsisuun kaan saamuudhaan kaan ajjechaadhaan godina Baalee keessattuu naannoo aanaa Jinnirii fi olloota isaanii namoota quuqama saba isaanii qaban irratti miidhaan geggeeffamaa jiru haalaan dabaluu himanii haaluma wal fakkaatuun loltoonni kun aanaa Dawwee keessattis namoota lama rasaasaan rukutuu ibsan. Akkasuma dabalata namni isa fakkaataan tokko aanuma isaan keessatti bareedu aanuma Dawwee sababa bareedu amma keessatti illee kalee dhukaasni wayii ture poolisaa walitti dhukaasanii ijoolleen lama rukutamtee inni namni akkanaa innis nama jabaadha nama Ibrahim jedhama. Inni baafatee warreen nama lollee guddaan isaan gidduutti bu'aa ture. Ammoo isa amma aanaa baay'ituu magaalaa dubbisa bal'aa kana keessatti tarkaanfitti fudhate kana indeksiisteetuma akkasumaan bitamtoonni isaa quban qabne tarkaanfii irratti fudhachiiste. Akka namni kun jedhanitti obbo Muhammad gaafa lubbuun jiranitti hawaasa isaanii biratti jaalalaaf kabajaa olaanaa nama qabanidha. Akkasumas maatii horatanii abbaa ilmaan jaha ta'ullee namni kun nutti himanii jiru. Dr. Mararaa Guddinaa humnoota tikaa mootummaa humnaan biyyattii bulchaa jiruun qabamanii mana hidhaa Maayikilaawiitti argamuun isaanii mirkanaa'ee jira. Dr. Mararaan turtii isaanii Awurooppaatti taasisaniin miidhaa uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru ilaalchisuun qondaalota olaanoo biyyattii fi paarlamaa gamtaa Awurooppaaf ibsaa turuu isaanii miidiyaaleen addunyaa gabaasaa jiran. Itichaa Guddataa.
durataa paartii koongirensii federaalawaa Oromoo KFO OFC kan ta'an Dr. Mararaa Guddinaa afeerraa miseensi gamtaa Awurooppaa Aadde Aanaa Maariyaa Gomes irraa isaaniif dhiyaate fudhachuun ardii Awurooppaarra deemuudhaan sarbaminsa mirga namoomaa mootummaa Itiyoophiyaatiin namoota nagaarratti raawwachaa jiru haalaan hammaachaa jiraachuusaa paarlaamaa gamtaa Awurooppaa fi qaamota garagaraaf beeksisaa kan turan torbeema kana ture. Daawwannaa isaaniin Dr. Mararaan waa'ee egeree mootummaa wayyaanee fi bulchiinsa Itiyoophiyaa irratti ibsa guddaa kennaa akka turanis maddeewwan odeeffannoo miidiyaalee idil-addunyaa BBC, Al Jazeera, Washington Post, Independentii fi Amnesty International dabalatee dhimmichaaf iddoo kennuudhaan walharkaa fuudhanii gabaasaatti jiru. Dr. Mararaan imala isaanii erga milkaa'inaa fi dhageettii gaariin xumuranii buufata xiyyaaraa biyya Beeljiyeem magaalaa Biraasiles irraa gara Itiyoophiyaatti taasisaniin akkuma buufata xiyyaaraa Boolee magaalaa Finfinnee gaaniin humnoota waraana wayyaaneen ukkaamsamanii mana hidhaatti uguramuu isaanis maddeen kunneen dabaluun eeraniiru. Aadde Aanaa Maariyaa Gomes akka BBC'f himanitti gochaan amma Dr. Mararaa irratti raawwatame kan baay'ee isaan rifachiise ta'uu eeruudhaan paarlaamaan gamtaa Awurooppaa hooggansa mootummaa Itiyoophiyaa irratti dhiibbaa jabaa akka taasisuuf kan akeekan ta'uu isaanis himaniiru. BBC'n gabaasa isaa keessattis atileet Faayisaa Leellisaa waltajjii marii fi haasaa paarlaamaa gamtaa Awurooppaa qopheessan irratti hirmaachuu isaa beeksisuun dubbii Faayisaan wayita wal dorgommii fiigicha maraatoonii magaalaa Ri'oo mo'achuun mormii isaa agarsiisuudhaan yoon biyyatti gale na ajjeesu yookiin immoo na miidhu isa jedhus irra deebi'uun gabaasa kana keessatti eeree jira. Akka gabaasa Al Jazeeraatti immoo biyyittii keessatti dhibbantaa 6 kan hin caalle uummanni Tigree aangoo olaanaa qabatanii jiranitti dhimma ba'uun ilmaan Oromoo namoota 500 ol ajjeesuu fi 60,000 hedduu isaanii hidhus Human Rights Watch wabeeffachuun gabaasa isaa keessatti tuqee jira. Dhimma hidhamuu Dr. Mararaa Guddinaa kan miidiyaaleen idil-addunyaa kallattii garagaraan gabaasaatti jiran kana akkamitti ilaaltaa fi daawwannaan isaanii yoo maarratti fuulleffate jennee aktiivistii Garasuu Tufaa kan dhimmicha itti dhiyeenyaan beeku gaafannee ture. Innis akkas jedha. Kaayyoon rakkoo biyya sana keessa jiru gama Oromootiin maal fakkaataa, uummati keenya haala maalirra jira, mootummaan sun maal uummata irratti godhaa jira waan jedhu kana qaamota Awurooppaa adda addaatiif ibsuudha. Inni keessayyuu kan irratti argame hiiringii yookaan dhugaa bahiinsa paarlaamaan Awurooppaa miseensi paarlaamaa Awurooppaa Aadde Aanaa Gomes qopheessan irrattidha kan dubbate. Achirratti rakkina biyya sana keessa turee fi jiru fuuldureen yoo rakkoon kun hin hiikamne maal akka ta'uu danda'u ibsee jira. Qaamota birootis immoo namoota hedduu dubbisee jira. Waan kun dubbisuun rakkoon biyya sana keessa jiru yeroo irraa gara yerootti bal'inaan saaxilamaa deemuun suni mootummaa sana waan aarse natti fakkaata. Inni milkaa'utu jechuun waan suni bu'aa akka inni qabu isaan irratti dhiibbaa akka qabu beekutu sadarkaa kanatti tarkaanfii akka fudhatanii fi akka hidhaatti geessan godha jedhee yaada. Kanaafuu rakkina sana saaxiluun milkaa'ee jira. Milkiin waan hundi waggaa dhumateedha. Hanga gabaasni kun qindaa'etti miidiyaaleen idil-addunyaa kan maxxansaa fi elektirooniksii kanneen akka Washington Post, Independent, BBC, Al Jazeera fi dhaabbilee hedduun Amnesty International dabalatee hidhamuu Dr. Mararaa fi miidhaa saboota biyyattii irratti gahaa jiru iddoo olaanaa kennuudhaan kallattii garagaraan gabaasaatti jiru. Godina Arsii dhiyaa aanaa Arsii Nageelleetti ammas namoonni nagaa qabamanii hidhamaa jiraachuun himame. Loltoonni agaazii namoota hidhuudhaaf qabanii deemaa jiran keessa dubartiin ulfaata akka harka isaaniitti da'uu jiraattonni dubbatan. Kana malees reeffi namoota hedduu ammayyuu midhaan keessatti argamaa akka jirus ibsamee jira. Bal'ina oduu kanaa ammas akka tanatti dhiyaata. Mormii magaalaa Arsii Nageellee irratti geggeeffamee tureen hoomaa waraana biyyattiin namoonni 100 olitti laakaman guyyaa tokkotti ajjeefamuun isaanii kan dagatamu miti. Ammas ajjeechaan isaan hanqannaan namoota hidhuu irratti bobba'anii jiran. Akkasumas namoonni rasaasaan rukutamanii miidhaman ammoo yaala gahaa dhabuudhaan wayita ammaa rakkoo hamaaf saaxilamaa akka jiranis himamee jira. Jiraataan magaalaa Arsii Nageellee akka nuuf himanitti guyyaa dheengaddaa irraa jalqabee
namoonni nagaa duuchaan hidhamaa jiru jedhan. Kaleessa fakkeenyaaf naannoo Arsii Nageellee boordii gara nama jahaati jedhee gara naannoo Majaa jedhamtu jechuudha. Nageellee ta'ee caafii magaalaa irratti nama 4 hidhanii waliigalatti namoonni hidhamu gamaa akka dubbatan hedduu garuu qabatamaan arge gara nama 10 jechuudha waliigalatti. Akka namni kun himanitti wayita ammaa kana namoota qabanii hidhuun jabaatee jira. Kanneen maatii isaanii dhiisanii bakka biraatti dhokataa jiranis hedduudha. Raayyaan ittisa biyyaa namoota barbaadan hidhuu bira darbanii maatii hidhamtootaallee manneen hidhaatti guuraa jiran. Akka fakkeenyaatti dubartii ulfaa qabanii hidhuudhaaf deemaa osoo jiranii akkam jirtu daawwattoota keenya oduu qabannee dhihannee jirra. Saba isaanii miidhamaa jiruuf kan quuqama qaban obbo Muhammad Maalimaa guyyaa har'aa mana jireenya isaanii godina Baalee aanaa Raayituu magaalaa Dhaddacha Ballaatti loltoota agaaziitiin ajjeefamuun himame. Jiraattonnis xiiqii jabaadhaan guutamanii mormii geggeessuun ibsamee jira. Guutuun gabaasa kanaa akka itti dhiyaata. Guutummaa Oromiyaatti namoota quuqama saba isaanii qaban loltoonni ittisa biyyaa adamsuudhaan tarkaanfii ajjeechaa irratti raawwataa jiran. Haaluma kanaan godina Baalee aanaa Raayituu magaalaa Dhaddacha Bal'aa jedhamutti obbo Muhammad Maalimaa raayyaa ittisa biyyaatiin guyyaa har'aa ajjeefamuu isaanii jiraattonni OMN itti himan. Akka jiraataan aanaa Raayituu jedhanitti hoomaan waraana biyyattii ganama barii har'aa mana obbo Muhammad marsuun erga rasaasa itti roobsanii booda battalumatti wareegamuu isaanii dubbatan. Ganama diiramatti sa'a 12 irratti Muhammad Maalimaa jedhu nama jabaa kasaa dhugumaan uummata isaatiif quuqamu. Ho'iitii warri naannoo sun bitamtoonni marsanii deebi'ee ammoo warri makalakayaa magaalaa Ginnirraa gabbisaniituma bakkatti adda ajjeesanii. Sababaan tarkaanfiin ajjeechaa kun irratti raawwatameef maali gaaffii jedhuuf namni kun yoo deebisan. Wanni ajjeesaniif mucaan du'anillee isaaniif bulaan turre hedduu waan deddeemaa jiru kanaafillee mormaa ture isa akkanaa kana nagaa wanni martinu amma biyyomaan jedhu dhiifama jiran jechuudhaan dongoree manatti deebi'ee mana isaa jiru akkuma hin qabne achuma namni hin beekamne maqaa isaa dha'uudhaan mana kan marsanii marfama san keessa osoo inni hin qabne ganama waraan keeyamanii san keessa inni bahee silaa ka keessa bahuu yaadee amma tarkaanfii fudhachuu isaa itti yaadee dursanii rukutaniituma wareegame. Loltoonni kun muddamuurraan kan ka'e nama saba isaaniitiif quuqaman kana haala nama gaddisiisuun ajjeesanii jiru jedhan. Eega guddaan sodaatee sodoma naannoo namaaf gadi hin jenne yeroo ammaa kanatti biyyaarraa hidhamuun tumamuun sarbamuun deemaa jira. Kana fi sababa kanaaf ganama kana sa'a 12tti tarkaanfii akkasii irratti fudhatee. Namni kun akka dubbatanitti erga haala gaddisiisaa ta'een obbo Muhammad ajjeefamanii booda jiraattonni hundi xiiqii jabaadhaan guutamanii diddaa isaanii agarsiisaa jiran. Jiraattonni eegasii booda reeffa duraan fiisaa kana qabannee deemnee isaa fudhannee keessummaa reeffa kennan fudhatanii gaggeessanii reeffa irratti nutti maaliin taatan jechuudhaan walitti ba'anii warroonni naannoo sanillee haga tokko qawwee waan qabaniif gabbaafatanii turanii maanguddootaa fi isaan gidduu namni seenee akkasitti annaan baase. Kanaafuu ga'amuma waan ta'eef eegana waan ta'u malee irratti ilaalaa jiranii waan ta'u hin beeknu gaa humni guddaan jedhaa makalakayaan biyya bakka marraa keessatti badhaasee nama uummata. Abunaa Gindabarat godina Shawaa Lixaa keessatti humnoonni waraana mootummaa wayyaanee namoota nagaa goolaa jiraachuu isaanii jiraattonni dubbatanii. Ganda gooroo dhoqanuu fi ganda dhoqanuu suree jedhama. Gandoonni kun lamaanii guyyaa har'aa kana baay'ee rakkina guddaa keessadha kan oolanii aanaa sanarraa kaabineen aanaa sanaa loltoota gaazii fuudhanii bu'anitti uummata rakkisaa jiru. Haga ammaatti illee namoota reebanii jiru. Irra caalaa meeshaa uummata irraa hiikanii namoota 4 irraa guyyaa har'aa kana filaashii 3 fi eeksii tokkodha kan isaan uummata irraa hiikanii. Guyyaa har'aa qofa meeshaa hidhannoo milishoota ganda gooroo dhoqanuu harkaatii loltoonni wayyaanee kunneen saamaa akka oolan jiraataan kun OMN'tti himaniiru.
Baasaa Birmachuu jedhama. Hojjetaadhuma anaasa ganda Gooroo Dhoqonuuti. Kaabinee ture dura kaabinee gandaa. Inni kan biraa Qalbeessaa Damee jedhama. Milishaa gandaati. Isarraa inni hiikame eegsiidha. Inni kan biraa Gaddafaa Yaadasaa jedhama. Innis milishaa guutuudha. Inni arfaffaan Girmaa Dilalleessaa jedhama. Akkuma milishaa ganda Gooroo Dhoqonuuti jechuudha. Isaan kanarraa hiikame. Shanarra hiikame. Namni reeffamee hin jira. Mucaan tokko reeffamee amma lukkisaallee deemaa hin jiru danda'e. Nyaaree Nagaru Malataa jedhama. Inni biriidha. Baay'ee reeffamee jira. Uummanni amma baqatee mana iyyuu hin jiru. Uummanni baqateetu jira. Uummanni amma mana hin jiru. Baay'ee uummata reebaa, uummata rakkisaati jiru amma. Labsiin yeroo muddamaa ifatti reebichaa fi hidhaan akka hojiirra oolu nurratti labsame malee Oromiyaan dhufaatii mootummaa wayyaanee irraa eegaltee nageenya amansiisaa fi tasgabbii gaarii keessa jiraattee hin beektu jechuunis namni kun dubbataniiru. Matoota biraas immoo akkasumatti meeshaa qabdatanii reebaa jiru. Nama hin qabne hundumaayyuu fidii jedhanii akkasumatti rakkisaa jiru. Qabeenya isaanii saamaa jiru. Manatti seenaniiti. Uummanni immoo yeroo ammaa kana midhaan isaa sassaabbataa jira. Baay'ee rakkisaa jiru jechuutooti. Namni akkatti gadi ba'ee ol deebi'u hin qabu. Gaduma ba'eetti galuusaa shakkii keessa jira. Namni baay'ee rakkoo keessa jira. Uummanni abbuma fe'an qabanii hidhu. Abbuma fe'an reebuu. Haadha manaa ijoollee dubartoota akka jirutti gudeedaa jiru. Qabeenya namaa hoteela seenanii nyaataniituma ba'u namni isaan gaafatu hin jiru. Kanaaf haalli jiru baay'ee rakkisaadha. Baay'ee Oromiyaan seeruma godhatanii malee duras akkuma jala jirti. Daa'imman ammaatiin baay'ee rakkisaadha jechuutooti itichaa ko. Namni kun gara dhumaarratti koreen hojii raawwachiiftuu Koongireensii Federaalawaa Oromoo OFC garee obbo Baqqalaa Garbaafaa hidhamanii jiru. Osoo furmaataa fi murtoo tokko hin argatiin dararamaa wayita jiranitti dura taa'aa paartichaa kan ta'an Dooktar Mararaa Guddinaa karaa irraa osoo mana isaanii hin seeniin ukkaamsanii hidhuun tuffii saba Oromoof wayyaaneen qabdu agarsiisas jedhaniiru. Hidhaan Dooktar Mararaa irratti raawwatame sochiin warraaqsa saba Oromoo Oromiyaa keessatti afaan qawween ukkaamsamee jiru boqonnaa fi mata duree biroon eegaluu ni mala jechuunis shakkii isaanii dubbataniiru. Mormii dhiheenya kana magaalaa Amboo keessatti geggeeffameen walqabatee manneen barumsaa hedduun adeemsa baruu barsiisuu dhaabuu isaanii jiraattonni OMN itti himan. Sirni cunqursaa kun